هناني مسكينة كرانا منياتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالة تمتوتا أردفتوتا هذا جافر كم نجا فيا قاعد جبتني نقوم نجا كسني بق نجا ذاتني duraan dursee waleeni blookii na goote WhatsAppidhaan WhatsAppiin blookii na goote saniif argachuu hin dandeenye biraa immoo fakkeenyaaf jechaadha dubartiin tokko yeroo amma lubbuu lamaa kana akkanaaniyyuu isiiniyyuu waa hedduudha akka itti ulfaatu akkanatti itti roorrisuun kuni gaarii miti dhugaa hiriyaan akkanaa maal jechuudha dhiisii walee isin araarsinaa dubbii tana kennadhaa isiniif laalla jennaan inni diddee akkana fakkaatutti ani garuu hinaanirraa walee maraatti duraan hiriyaadha hinaani matu walee wal nu barsiise waleen garuu sirriin jirtu maal jennaanini hanguma fedheeyyuu haa ta'u ilma namaati ilmi namaa tokko waggaa balleesseyyuu seeratti himatamee maatii bira dubbiin ga'ee suuta araarman malee akkasitti miidiyaarra ol baasanii iccitii walii firfirsuun iccitii walii gadi baasuun kuni ani akka wallaan isa kiyyatti gaarii nan fakkaatu namni hedduun koomantii keessan diliit godhee kan arrabsinaa wanni godhe tokko hin jiru namni hedduun immoo piraankiidha ijoolleen kun waliin lolanii baay'ee hiriyaadha piraankii isin godhaa jiranii jedhanii yeroo baay'ee irra deebi'ee keessan walee dhiisii wanna kana gaariidha miti mucattiin kun amma yeroo kanatti nama si gargaaru si barbaachisa malee nama si qeequ yookaan nama si tuttuqu hin barbaachisu waan jedhuuni haadha jaafee iccitii kana caalutu harka jira ati naanii kana gaaseeta kana caalaa ol baasaaf jettee ani sagalee walee dabira jira garuu sagalee nama ol baasee miidiyaa irratti akkasii dubbachuu yookaan fiduun gaarii narraan ta'u haa ta'uutii galuu ilmi namaa namni waliin lolle hin jiru ilma namaa ta'ee namni walitti hin buune hin jiru yoo walitti bu'e ilmi namaa kuni ni araaramaa jechaadha amma fedhe haa ta'uyyuu araaramuun isaa waan hin oolle jechaadha ilmi namaa kamuu walitti bu'aa ni araaramaa wal araarsaa kanaafu isiin araaramuu ni qabdi malee walitti bu'uutee akkanatti gadi fagaatanii wallolanii wal arrabsuun kuni anaka kiyyatti gaarii miti jedha maaliif jennaanini anguma fedheeyyuu haa ta'u ilma namaa ta'een ilmi namaa kun walitti bu'a walitti nin bu'ee bari sunsumaanuu yeroo tokko walitti bu'a arrabaa fi ilkaaniyyuu wal ciniinaa jechaadha ilma namaa ta'ee kan walitti hin buune biyya kamiyyuu eessayyuu hin jiru haa ta'u garuu ilmi namaa kuni wanti bineensan adda isa gargar godhee rabbiiniyyuu yoo wali bu'e yoo rakkoon jidduu isaatitti uumame akka dubbatee rakkoo san hiikuufi malee akka rakkoo san irratti rakkoo biraa dabalee kana caalaa wal miidhuufi miti kanaafuu obboleewwan kiyyaa koomantii jalatti arrabsuu yookaan waa jechuun furmaataa miti namni danda'ame keessattuu namni biyya jiranii hinaaniin tasgabbeessanii homaa miti sifaana jira jedhaniini asitti illee namni walee itti dhiyaatu fakkeenyaaf walee magaalaa Riyaadii jirti an jidda jira wal arguun hin dandeenyu soo qaama wal argine qaamamaan bira dhaqee wanti kun gaarii miti dhiisii jedhaan jechaadha garuu jedhuuni hin danda'u sababnis isin Riyaad jirti ani jidda jira jechaadha kana isiniin jedha inni biraa mootu namni fakkeenyaaf ijoollee Jaafari booyee sagalee addaan kutee akkana kan namni ijoollee qabu no namni wallolee araaramuun isaan oolu namni kamuu yoo wallolee ni araarama walee teenna kanaafuu isin araarsinaa dubbii kennadhaa anallee bilookiin irraa kaasii bilookiin hin godhini maaliif jennaan keessan yeroo baay'ee si dubbadhee ati bilook na goonaniin ankalee dhufee asirratti dubbadhe malee hin dhageetta jedhee yaada ka sagalee kiyya kanaafuu ara walee please amma yeroo kanatti hinaanii wanti si barbaachisu isi qeequu yookaan waan isin balleessitee yooma isin balleessitee isitti immoo akka sosoon taane amma yeroo kana isi bira dhaabbatuudha aizoshi jajjabaadhu jechuun wayya malee akkanatti isi waan hin taane isirra aasaayinee amma abbaa warraa isi manatti hin galle galgala ala bulee galee jetti yaani dhiirti tokko ni beekama ala bulee adaduma takka bulee lama bulee sadi yoo bulu rakkootu duuban dhufaa jechaadha kanaafuu dhiisii dubbii kana sumatti dhaabii birri baay'ee yoo taate erga riyaala 8,000 taate addaan hirannee ijoollee hiriyoota waliin siif kafallaa isillee yoo dhuguma birri keessirraa fudhatte siif haa deebistuu yoo qabaatte namni Itoophiyaa jiru maal qabaatee si deebisaa miti kan kanarraa afe
walitti funaannee siif kennina birrii fi yoo taate tasgabbaa'ii muciyyoo kanarraa dhaabbadhu dhugaa kana caalaa muciyyoo kana hin miidhinii siin jenna. Ilmi namaa tokko ta'ee kan dogoggorre hin jiru. Ilmi namaa kamuu dogoggoraadha. Dogoggora ofii san beekkatee irraa deebi'uudha. Ati immoo tasgabbaa'ii tasgabbooftee alhamdulillah tasgabbooftee waan hunda tasgabbiin hin hiina. Duraan dursi bilookiin irraa kaasi achi booda jaarsa barbaannee arsiin duraayyuu jaarsummaa waan hunda hiiti. Nuti ijoollee safuu beeynu nooriidha akkanatti miidiyaa irratti wal baasuni yuutuubaroota xixiqqollee taatu yuutuubaroota isin jedhanii maqaan isin badaa siifiyyuu gaarii miti fakkeenyaaf simaafiyyuu jechaadha gaarii miti waliin akkanaati jedhee namni akkasitti si baratu yookaan si fudhatu hin qabu. Kanaafuu dhaabbadhu dubbii kana siif ilaallaa isiniif ilaallaa nutti kennadhaa nutti himadhaa kana nabballeessitee kana rakkoon jedhiitii nutti himi nuti immoo siif ilaallaa isin araarsina. Dhugaa walee nama dabbara ani garuu na dabbareera. Dhagmoo bilooki na goote bilbila yoo sirra daayirektii bilbilu siin dida akka tokko jedha. Maadiri maaliif sanillee mala bilooki na goote waan hundaafuu akkana ta'uun gaarii miti ta'e walee dhugaa gata. Maadiri angaruu hinaaniin garaana nyaatte ani hinaan irra goruu osoo hin taane fakkeenyaaf isin lachuu miidiyaa irratti hin baradhe ndoom hinaan isin duuba baradhe garuu garaanuma nyaatti isin biyya keessa jirti nuti biyya ambaa keessa jirra nuti takka jennee lafaa kaanee dalaynee jijjiirama fiduu dandeenya isin garuu biyya keessa jiraatanii namni tokko jijjiirama guddaa fiduuf mallaqa ganaayyuu sii kafaluufiyyuu waggaa meeqatti fudhata kana ni beekta jecha. Maaliif jennaan jiruu Itoophiyaa maatii keenya keessa jira waan ta'eef akka itti jiraatan nutti hima waan ta'eef jiruu akkanatti qaala'e kanaan akkanaati afaan kee guuttattee birrii aganaa narraa fuutee birrii aganaa naa kafaluu qabdaa hin wakkatini maal eessaa fuutee sii kafalti dhugaa oduu dhugumaaniyyuutti kenni eessaa fuutee sii kafalti birrii agana ga'u. Meeti biyya teettee nama tokko birrii agana ga'u eessaa fidee sii kafala bara ta'e walee bannaati si dabbiraan hinde Riyaal 8,000 jechuun birrii guddaadha. Birrii baay'ee guddaadha. Riyaal 8,000 Suudii. Dhugaa walee birrii guddaadha dhiisii akkana hin jedhiniiti akkana gochuun qabdu akkana dubbachuun qabdu siin jedha. Dhugaa garaana nyaatte hinaani baay'ee garaana nyaatte hinaani tiyya birriin guddaa soo taate si gargaaree sirraa kafallaa sitti hin dhagaamini. Guddaan rabbiin nagaan si hiikuudha rabbiin nagaan si haa hiiku nama nagaan hiikamee ilmoo ofii hammatu si haa godhu rabbiini. Abbaa warraa keetiif si jiddullee rabbiin xaawulwaallee akka walii kana isin jidduu haa baasu bultii keessanii haa dheeressu waliin isin haa tursiisu sin jedha aizoo shinaanitti bareedduu kiyyaa magaallee tiyyaa walee badase.